Waarom? Asiin wanni xarafachi aanu sun ni jira wanniin quraanni. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أمة خينيا دعوتو خينيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قولوا ميبو وتكش. Beliau keenya, ummata keenya, daawwattoota keenya, bakki amma jirru Masjid Al-Haram keessa jirra, bakka kabajamtuu ulfaattu keessa jirra. Obboleeyyan keenya, isiniis bakkattii kana Rabbi isinaafis isiniin jenna. Guyyaan har'aa guyyaa Khamisaatii, baatii Zilijjaa, hijiraa 1445, baatii 12. Guyyoota Rabbiin kakateen keessa jirraa. والفجر وليال عشر jee Rabbiini. والفجر وليال عشر, kurnan Zilijjaatiin kakadhe, halkanoota yoo guyyoota Zilijjaatiin kakadhe jaa Rabbiini. Guyyaan Kamisaa guyyaa torbee isaatii. Galgalli kun halkan 8, يوم التروية, guyyaa boruu hidhannaa hajjii, guyyaa boruu ta'akkaa dalagaa hajjii eegalti. Guyyaan iftaanii guyyaa guddaa, guyyaa tokkollee shayxaana irratti xiqqaataa guyyaa sanirra hin ta'in, guyyaa namni lakkoofsa hin qabne karabbummaan qofti beeku ibidda jalaa walaba ta'u. Akka guyyaa sanirraa qooda fudhattan soomanaan asumaan dhaamsa isinii dabarsina. Guyyaa sabtii irra dhufe guyyaan sanii. Barana guyyaan 9 guyyaa sabtiiti tahaa. Akka gartee qoodarraa fudhattan dhaamsa dabarsinaa. Bakkeen kunis bakka kabajamtuudha, bakkee Rabbiin bakkuma hunda jiraattanii فولوا وجوهكم شطر المسجد الحرام ka Rabbiin jedhee arma bakkattiin jirru. Bishaan Zamzam kakkanatti itti irkannee jirru kanaas Rabbi isin fidee isin haa obaasuun ja'a. Bakka kana dhufee warri diliirraa dhiqatee akka guyyaa haati isin dhalteetti nama deemu Rabbi isin haa godhuun isiniin ja'a. Khayrii hunda olitti Rabbi isinii haa qabu, hamtuu Rabbi isinirraa haa qabu, waan diinii diinagdee hin tolle Rabbi isinirraa haa deebisuun isiniin ja'a. Balaa Rabbi isinirraa haa qabu, khayrii hunda olitti Rabbi isinii haa qabu. Dalagaa hajjii eegaluun keenya guyyaa boruuti gartee ta'a. Du'aa'ii guyyaa gartee Arafaa, du'aa'ii guyyaa Arafaa isin hin dagannu. الحج عرفة jaa Nabiin عليه الصلاة والسلام. الحج عرفة, hajjiidha jechuun Arafa dhaabbachuudha jedhanii. Kanaaf guyyaa san namni arma jiru soomanuun ta'uu ka biyya jiru yoonii fi gartee taate malee. Guyyaa 9 isaan يوم الحج الأكبر, guyyaa iidaati. Gaa namni hajjii. Dhufu hujjaajoonni iidan salaatan dalagaa jajjabduu irra jiranii. Kanaaf biyya teenya du'aa'ii isiniif goonaa, du'aa'ii keessatti isin hin dagannu, bireechinee isinii kadhannaa. Rakkoo adda addaa katti jirtu isin hundaahuu, ka fayyaa dhabee jiruu fi ka ilmaan itti jallate, jaartiin itti jallatte, jaarsi jaartii jallate, nama qabeenya isaa gartee alaa isaa galuu dhabe, kan barnootaa gabbehe, hawaasa keenya miskiinummaadhaa fi wallaala, walumaa galatti jabaannee du'aa'ii itti goonaa. Du'aa yerma kadhannu Rabbi isinii haa qeebaluu. Ta mataa keenyaa kadhannees kadhannuus Rabbi nu haa qeebaluu. Kan nama du'e kadhannees Rabbi nu haa qeebaluu. Bakkattii tana du'aa'iin bakkoota kanaa gaa Nabii keenya alayhi salaatu wassalaamii maqaa dhadhe, bakka akkanaa, bakka akkanaa, bakka akkanaatti ni qeebalamtii jedhanii. Kunu amma Zamzam dhuynee du'aa'ii kadhannee zuurii booda akkasii ol kaanee. Baarakallaahu fiikum, mara keessan bakka kana isinaa fiduun isiniin ja'a. Guyyaan kun guyyaa Kamisaatii, guyyaa galmeen ol galtuu. Kanaaf seennee taraa takkaa du'aa'ii guyyaa Kamisaatiif isinii goone. Jimmata boru asin jirru gartee tahaa Mina gartee ka jirru taa guyyaa boruuti. Akka asiin dura guyyaa jummataa armaa du'aa'ii goonu boru gartee hin jirru, dalagaadhaan harkaa wal qabna. Kanaaf obboleeyyan keenya, dhiira hin jenne, dhala hin jenne, xiqqa hin jenne, gudda hin jenne, bakka kana bismillah Rabbi isin haa dhaabu, Rabbi isin haa fidu. Mara keessanuu haadha manaatii wajjin, abbaa manaatii wajjin, ilmaan keessanii wajjin Rabbi isin haa fidu. Khayrii hunda waliin Rabbi isinii haa qabu, hamtuu Rabbi isin irraa haa qabu, muraada Rabbi isinii haa guutu. Masjiida salaanni tokkichaan isaa 100,000 namaa shalagamu kana zuuriin amma arma salaanne sunnaa isiiti waliin mataa isii qofti 100,000, sunnaaniis akkasuma 100,000. Salaanni tokkichaan gartee arma salaatan 100,000 namaa lakkaawu. Kana warri hisaabaa mee shalagaa. Umriin teenya mata 60, 70, 70 bira ol kutee 80 fi maal ge'u nama takka takkeedha. Bakkattii kana salaatuma arma dhufanii salaata hanga tokko, torbaan tokko, bultii 15 arma keessa salaatuun waan guddaadha. Bakka kana Rabbi isin haa fidu, Rabbi isin haa dhaabu. Isiniin jaallanne nuti, Rabbiinis isiniin haa fedhu. Nuti isiniin feene. Wanni armaa khayriin nuti nama hassannu hin jiru. Ibalufaa bakka tana maal godhaa dhufu wanni jennu hin jiru. Rahmata Rabbiiti, rahmata Rabbii bal'aa san nam tokkolleen kan namarraa qabuu hin dandeenye isaan Rabbi rahmata isinii godhee qabeenya gurguddaa isinii kannee isin haa fiduun isiniin ja'a. Guyyaan guyyaa jummataatii du'aa'ii teenya Rabbi nurraa haa qeebalu. Ka dhibeen itti jirtu dhibee Rabbi nu haa aafiyyu, ka rakkoo miskiinummaa itti jirtus Rabbi isin haa aafiyyu, miskiinummaa keessaa Rabbi isin haa baasu. Ka mana hin qabne mana isinitti haa godhu, ka haadha manaa hin qabne, ta abbaa manaa hin qabne, ka ilmaan itti jallatan, ka ilmaan dhabe, hunda keessan muraada Rabbi isinii haa guutu. Hunda keessan muraada Rabbi isinii haa guutu. Khayrii hunda walitti Rabbi isinii haa qabu. Waan diinii diinagdee hin tolle Rabbi nurraa haa deebisu. Waan diinii diinagdee hin tolle Rabbi nurraa haa deebisu. Khayrii hunda walitti Rabbi nu haa qabu. Balaa mara Rabbi nurraa haa deebisu. Khayrii silaa khayriin hin quufamtu. Allahumma inni a'udhu min al-ajzi wal kasal. Nabi sallallahu alaihi wasallam akkas jedhe: yaa Rabbi, hifachuurraa sittiin maganfadha, dadhabuurraa sittiin maganfadha gartee jedhanii. Kanaaf insha Allah du'aa'ii nu fuuldura guyyaa beekamaa guyyaa Arafaatiin nu fuuldura gartee jira. Guyyaa saniis du'aa'ii isiniif goona. Bishaan Zamzam yogguu dhuganiis, Safwaa fi Marwa irrattis, bakka boolla darbatanittiis hunda keenyaa du'aa'ii kadhachuu teenyu Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii kadhachuu teenyu Rabbi nu haa qeebalu. Nuun jajjabaadhaa. Guyyaan har'aa guyyaa galmeen ol namarraa fuudhamtu. Rabbi nurraa olaa fuudhu. Ibidda jalaa Rabbi nu haa baasu. Jannatarraa firdoosii Rabbi nu haa. Addunyaarra jireenya bareedaa warra jiraatu Rabbi nu haa godhu. Akhirattis warra jireenya bareedaa jiraatu deemu Rabbi nu haa taasisu. Umrii teenya hanga jiru nama diin kaddamu Rabbi nu haa godhu. Nama diin kaddamu ka ibaadaan itti ulfaatellee Rabbi haa laaffisuufi. Ka salaanni itti ulfaatu, salaanni subii itti ulfaatu Rabbi haa laaffisuufi. Balaa mara Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii hunda waliin Rabbi nu haa qabu. Ummiilee teenya, abbootii keenya, akaakayyoota keenya warra addunyaa irraa galees jannata Rabbi haa kennuufi. Olomaa'i biyya nu laffaate jannataan Rabbi nu haa badhaasu. Kanneen jiran umrii Rabbi nu haa dheereessu. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Khayrii hunda walitti Rabbi nu haa qabu. Marsaa hedduu bakkattii tana warra dhufu Rabbi isin haa godhu. Takka qofaa miti. Nullee itti nu haa deddeebisu, isinillee itti isin haa deddeebisu, isin haa fiduu. Waan isin dhibee jiru mara Rabbi isinirraa haa kaasu. Majliisa keenya, majliisa Daarul Uluum sanis Rabbi nu haa fixu. Gargar Rabbi nurraa hin dhaabini. Warra nu bira dhaabbachuu jiru mara bira Rabbi nu haa dhaabbatu. Warra majliisa keenya nu moggaa dhaabbate qilleensarrattii fi lafarrattis hedduu isin galatoonfannaa. Ustaazoota keenya, ijoolloota keenya, jazaakumullahu khayran, jazaakumullahu khayran, jazaakumullahu khayran ahsan aljazaa'i. Addunyaarra jireenya bareedaa, aakhira jireenya bareedaa Rabbi isin haa jiraachisuun isiniin ja'a. Naa ulfaadhaa, fayyaa wajjiin, iimaanaa wajjiin, rizqii gurguddoodhaan wajjiin, mana gaarii wajjiin, yaabii gaarii wajjiin Rabbi warra jiraatu Rabbi isin haa godhu. Bakka jirtanin namni hundi nagayni isin irratti haa jiraatu, fayyaan isin irratti haa jiraatu. Barnoota jabaadhaayi, keessaa alaan, dhiiraa dhalaan, baddaa fi gammoojjiin barnoota jabaadhaayi, diin baradhaayi. Nama barateetiitu beeyladaarraa garaagarummaa qaba. Ammaasis barnoota idileetiis baradhaayi, afaaniis hin tuffatinaayi, Inglishiis baradha. Afaanuma gartee namni haasa'u, namni Rabbiin laaffifnaan nama biyyaa deeme waan afaan tahees beeka. Kanaaf afaaniis hin tuffatinaa, barnootaas hin tuffatinaa, diiniis baradhaa, barnoota idileetiis baradhaa, afaanillee baradhaa. Baarakallaahu fiikum. Insha Allah du'a isiniif itti jirra. Du'a itti jirru Rabbi nu haa qeebalu. Arma fidee Zamzam isin haa obaasu. Hajarul Aswad warra as dhufee dhungatu Rabbi isin haa godhu. Warra beeytiin xawaafu Rabbi isin haa godhu. Warra Arafa dhaabbatee, Mina dhaabbatee, Muzdalifa dhaabbatu Rabbi isin haa godhu. Waan silaa du'aa'ii dhaammachuu feetan hunda keessanuu quuqaa Rabbi isinirraa haa buqqaasu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Balaa Rabbi isinirraa haa qabu. Ka rakkoo keessa jiru rakkoo keessaa Rabbi haa baasu. Ka mana hidhaa keessa jiru biyya Arabaa mana hidhaa keessaa Rabbi nu haa baasu. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على دينك. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. آمين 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 آمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Galatooma, ulfaadhaa, wal biraan du'aa'iis nuugiyaa gartee isiniin jenna. Du'aa'ii itti isinii gartee jirra. Amma hangana gartee nu galatoonfadhaa, nu guddifadhaa. Amma armumatti gartee dhaabna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Itti qabi kanatti. Bishaan zamzam dhugaa taraa takka du'aayii goonaa. Daawwattoota keenyaa yogguu bakka bishaan zamzam dhuganitti du'aayiin ni qeebalamti waan jaamuuf kunoo bishaan zamzam harkaa qabu bishaan zamzamii hadiisni maa'u zamzam limaa shuriba zamzamii waan dhugameef ta hadiisni jedhu sahiya yaasiin limaa quri'a ammoo gartee kan jedhu san da'iifa. Kanaaf obboleeyyan keenya bakkattii kanaa Rabbi isin haa fidu isiniin jenna. Bakka kana Rabbi isin haa dhaabu isiniin jenna. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Akka niyyaa teessaniitti warri Rabbi isinii haa ta'u. Balaa Rabbi isinirra haa qabu. Bakka kanaa Rabbi isin haa fidu rizqii gurguddoo wajji. Diinii diinagdee isin lachuu Rabbi isiniif kannee waan diinii fi tolle diinagdee hin tolle Rabbi isinirra haa qabu. Akka niyyaa teessaniitti warri Rabbi isin haa ta'u. Khayrii hunda walitti Rabbi isinii haa qabu. Balaa Rabbi isinirraa haa qabu. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Ka jaartii hin qabne, ka jaarsa hin qabne, ka mana hin qabne, ka dhibdeen itti jirtu mara keessa muraada Rabbi isinii haa guutu. Muraada keessan Rabbi isinii haa guutu. Muraada Rabbi isinii haa guutu. Jannata irraa firdoosi addunyaarra jireenya gaarii, akhiratti jireenya gaarii Rabbi isin haa jiraachisu isiniin jedha. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.